Harma ilaalan furdaan isaa ilaalan akka gaggeessan. Mudhii ilaalan. Duddaaf garaa waliin micciiree raame argiteettaa? Yeah. Namana ergataa raawwattatillee kottu sagaxeenaa na asee mana rigee barreessa muunjiloota deemasi. Watermelon is sleeping. Inshallah rafuu baatee maal godha akka dhaabatu qabaatu. Lubbuu jira alhamdulillah. Hin ciisee dharanii. Yoo ofitti amanamummaa qabaatte ishiin ol kaatee ni agarsiistu hin kaatti bar illee moodeelii takka bar. Kootillee irraa ammaya. Kunni eessaa duudara irraa amman hanga itti dhufaadha wanti wanni mee barreessa takkatti eessaa jedha malee kottaa muun jedhama. Ati maa ol kaatee hin dubbii kan hundi nurra hin geessine kalaas nurra. Komentii naa rabsaara ni koo. Yoo sirraa dhaabatan qubanaa kee arganii jennaan bar zafzafa wayii si se'anii ati lafa teennaan. Waa wannoo wayii si se'anii bar mucha guddaa wayii si se'anii kana guddaa hin jiraame beera guddaa. Okay na laala inni hunoo achi siqeera na. Ee. Laala. Aroozii. Anillee ofii ilaala isinillee ilaala. Habibi. Eh? Kun argitee amma bishaan akka qadadha. Ana kana fuulduree Argaa jiru waliin mul'attuu bar. Argitee reedi. Lukan qabdu lukan qabdii bar ol ka'ullee hin dandeetti. Hin sobaara reedi wallaahi uummatni. Wallaahi koomee galee yuuzarii kan kootu koomantii dubbisi. Ati ol maa ol hin kaatu wayi achi gara galitiin jechaa hin jirru bar dhaabadhu jenne malee. Kunoo laala. Laala. Argitee argitee moonjiloota akka nuti kennu irra Argita moo hin jiru. argine? Mojaloota argita moo hin argine? Moonjiloota argitee. Mul'attu kana maa ija qabattanii ilaaltan? Jamu koo na jala argittaa. Aboo rabbi si haa qajeelchu yaa obboleettii rabbii. Kai bada dubarti moo dhiira? Bada dullacha. Yaa so eh haala kee habiibi. Biirma. Oi ol ka'i jettan mucattiin ol kaati taa'i jettan teette achi siqee achi siqee. Kanaa ol huccuu isin baafatti. Reediin akkoo miira keessa nagalchaa rakkoo argitee. Goota. Rooziin goota. Shuuf konfidensiisi lakkoofsa 8 maasha Allah. Isaan akkoo asii ol arganiiti furdoodha gilaalee kuntaala geettiiru. Bar wanna kuntaala ti se'anii akkatti ati isin Faayiroo miidhaganii keessaa taate lola lolaa tokko fudhadhe ibiroo shotaa lolaa naa ta'e dhis harkaa miti reedi lixeeraan. Eenyu si dhungate? Ibiroo shotaati. Uleela. Ulaa takka irra gallaasirraan sitti gadi ba'a ibiroo shata. Maskootiin kiyya maskootiin isaa akkatti wallaal. Wallahi indee. Wallahi ibiroo shata. Amma amma walitti gabbaana masaaraa ulaa gubbarra nu shubbaa qabanadhu. Bani shubbaa kam banta? Faayiroo irraa lolaa lama argadhe iyyuu thank you waruu lama naa ta'anii. Ibiroo shataa kennuma kana moo kabiraati? Keessanuma san. Achiin jongol itti Akkanuma ka'een akkanuma gaa nama jala garagalti asumatti kuloo shubbaa ka tokko wallaalla. Deem deem achiin itti mul'adhu amanaan jiru reedi. Waynee balaachoo waynee balaachoo. Seetunaan gammaddee adda nu baasnu ilaaluuf fiigaa Rakkoo qabu gizaasni gizaasni shubbaa kaa kiyyaaf ka isaa ol walitti akkana garagalee jira halkan yoo itani rafe dhagaan irratti cabsa. Seetunaan fiiddee dhuftee dhuguma dhala adda baafachuu dhufte. Kun biroo shota habibti dola lama godhadhe faayiroo keessaa. Andu hede andu maxaadha bibi. Hede. Eenyu. Shubbaa ka walitti cabsinaa jedhiin kuloo. Shubbaa ka walitti rafe cabsa. Tokko deeme tokko dhufe argitee seetuna baxaamatti xiqqoo iddilanyaadhaan alhamdulillah. Dubrummaa qabda jedhiin mee waan ani beeraa miti jettee fi. Comment eenyu barreessaa comment akkamii barreessa kuni dhukkeen. Oi. Ndee yoo qabanne yoo qabanne egaa beeruma. Qabdee hin qabdu moo hin qabdu? Beeruma. Hin qabdu moo hin qabdu? Mee maal jetta reedi? Qabda moo hin qabdatti? Amma warri durbummaa na fuudhuu barbaada ka durbummaa jee gaafatu sun. Laa waa'ee beeraa fi waa'ee dubraa adda baafatu barbaadetti. Oo durbummaa hin qabne beera beera ይባላል ማለት ነው። Ee. አለኝ። Dubartiidha durba. Yaa dur dur kakadhu jedhanii nama deemanii na. Warra koomenti. Qabdi qabdi kalaas. Ishiin durba durba jedhamti. Maaliin keen ka'een ciiseen dhaabatee hin kufee lutti citee minaamin mina shuu haadha hiyyeessa. Maaltu maaltu ka'e? Yaa bira bitaa hin qaba. Maaltu ka'e maaltu kufe? Waggaa 40n durbummaa qabdi. Nama kana naa himuu qabda reedii maqaa nama kana immoo diqaalticha arrabsuu qaba. Piriinsis jedha piriinsis. Piriinsis bada diqaalticha. Dhalaadha dhalaa. Intini yoo taate bada harmallaa. Harmallaa jechuun maal jechuun reedii? Harmallaa jechuun nama heerumee bahe. Jammu Ibro harmallaa wal dhunganne. Amanti barreessa waa'ee si gaafadhe. Nama namatu Yoo sharma wal dhunganne. Maal jechuun jammu barreessa. Akka waan ana dhungatteetti ilaali. Eh? Koo Ibro wajjin lolaa jirra. Wallahi as jira. Anatu dhaqee dhani dhaqee. Dubrummaan meeshaa. Ila laal ila anaa koofiyaa naa kennes si dhungata. Ana amma kana jechuun akka warri wannoo jedhe sani. Haadha tamboo bitan haadha tamboo bitan sirba akkana jedhu tokko itti guuttadhu barbaade. Oh, jetteeni. Jamal sirriirtaan hawaasatti hima. Na gisee Qabdu amma hin qabdi hin deebi'eefi hin deebi'ata. Maaliin durbummaa immoo? Akkamitti deebi'a? Akkoo guddoo pirinsisitti deddeebi'ee artii irra deebi. Bada konkashin ta. Muydra na tara kuma ante kana gadhee sagalee. Haara qaalluuwwan kanarra badaa jiraannan hin dabarsu. Mee tun tun yoo taatan niqaaba uffattee sagaxee jechuun. Rooziin dhugaa dubbatu. Hangana waggaa 12 bada muun jilaa. Dhageeffadhu ka koomentii bareedaa si dubbisa. Rooziin dhugaa dubbatu dubrummaa hin qabdi garuu ofumaan harkaa baddee ofumaa ofumaa amallatte. Sun rakkoo Akkam jedhu osoo hin balleessu hin baddii gooye durbummaa. Bishaan guddaa baadhattee harkaa badee baqaadheessi. Maa Bishaan. bishaan guddaa takkaa iyyuu baadhadheen beekan. Faara dayyuusa mara inni warra si isa keessani wanti keessa dhoqqee haree dhufee. Rooziin baay'ee bareeddi xawu xawu jetti malee. Xawu xawu irra rakkoo hin qabu amaluma. Kana ofumaan keetaa waan keetii kan mataa kan keetii barreessina haasarta. Ee maal sinii tor chaarjii na cufatee raame. Ma akkam godhee baay'ee akkam godhee si haa himuu barbaadde. Bakka roozii Ishi bakka warra amma akkana siin jedhu kun warra baay'ee si jaalatu warra akkanaa si jaalatu ba. Nan jaalladha. Ibro shataa. Dhuguma arraba re'ee nyaatteerti. Eh? Arraba re'ee nyaatte jechuun beektaa? Arraba re'ee yoom nyaadhe nyaanneen? Arraba re'ee yoo nyaatte koo afaa aannan re'ee yeroo dhugan afaa ho'ani. Ani dhonni malee. Arraba re'ee nyaatee karas jamar kun kun uummata dayyuusa bicha si jedhu oolaa. Ani koo tokkotti hin barreessine muyitu godhan hin daqiiqa dabarsaa sitti kun. Ani yoom mute godhuu yoom wallaale sii dubbisee xiqqoo irraa deemtuufi malee hin barreessani. Na bira waan takka hin barreessan kun tokko tokko kottu illee kottu. Shidhaa shidhaa ajaa karaa dhiira gargarii fa'a jechuun. Dhiirri garii gariin akkamii amala dhiiraa nutti himi amala dhiiraa. Dhiirri gariin akkamii gariin akkamii. Amala dhiiraan beeku habibi amala dhiiraan beeku nama jaaladhu nama jaaladhu yoo amala isaan beeku adilloo nama abbaa arge beekurra. Eraa dhiira garii hin jenne ammaati. In xiraanee habibi osuma uumaa isaan geessan so auzu billah auzu billah indee nama rakkistan isin. Yoo akkam ta'an xiraan. Re'ee re'eedhaan jedhee. Yeroo bira tartuma. Yaa. Atam na argachiisuuf akkana jettaa reedi nan dhiisne rabbii nan dhiisne na rabsaa nan Namni yakkaan. takka sin rakkatu mee namni takka maqaa kee haa kaasu. Argatu sijjamma eessa na beekan qoy haala rabse man man mina gabbanye man na galcha. An keessattuu dhiirtillee ana arrabsitu hoo beerra na arrabsitu akkana Wannoo bubu'ee. jedha amma dhiisa amma isuma dhugaa koomentii irra deddeebi'e tokko dubbanna. Maal jedha? Rooziin baay'ee bareeddudha garuu feekidha. Feekidha. Wannoo kaa hojjechiifatan sanii. Baga hojjechiifadhe sanuyyuu qabaannaan hime hin bade shidhaa. Atiin hojjechiifatte? Shidhaa ottee keessa. Atiin hojjechiifatte? Hin hojjechiifanne maal hojjechiifadha? Ka amma si gaafadhe. Callisee nama argite nutti hin galchin. Sorry habibi. Ana qofa galcha dubaraati dhiira galfadhu yoo dhiirri si aseenye an dubartii ana qofa galfadhu. Okay habibi, sorry. Ati amma qaxxalatte moo keeti? Ana si gaafate ka jaraa dhiisi. Es garam. Qoy qoy takka obsi obsi takka arge bareedduu takka. Hin galchin, hin galchin natti deemne. Obsi boo bareedduu ta'uun ooltu tun. Allahu akbar bareedduudha maan jettu. Waan inni qabdi Hello. baasuu. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Ijaartiin tiyya na jalaa deemte. Ijaarsa qabdaa? Jaartii meeqa qabda? Hin qabu wallah miskiina. Ati dhalaa bareedduu ayita argitu maa fiida? Warningi qabdi jettee fiide bara warningi rakkoo qabama. Ah, warningii qabdaa? Waan inni qabdi kootu bira. Wayne habiibti odoo si jaaladhu si biraa deemaadha ishii. Warningi irratti. Obboleetti goosifadhu wayita sirraa bahee deemi deemi ishii bahee dhaqi. Ayyee. Wayne follow deemtaa bakka deemi. Ayyee follow siif godhe. Lubbuu ishii. Leesh kolfitan naante. Eegalte. Hinaaftu. Akkaataan gatu nu garra beene maal naaf hoo hayyaati bakka dhuftee waan Uffatti warri fide san maatti hin hinaafin. Ready lan ati koo baay'ee hin baana warni qabdi nan no no hin qabdu lan maal hin taatu koppiliin hin gorsita sirrii tettee. Hoo. Maal godhanii gorsu? Hin gorsitaa iyyuu jetti. Ishi. Reedii tun osoo jaartii ta'e taate sin raffistuu. Dhageette? Entu jedhe naaf himi naaf himi naaf irra deema irra deema nama reedii na dhufuun qalli akkana biroo reedii nama dhufuun qalli hin beekan. Habibi yoo hani. Roozii swiitii. Maqaa kee fakkaata roozii swiitii maqaan isii. Ufra gadii gara kan kee ufra deem jedhaa jechuudha. Bilooguu qabda nama maqaa kee baafateeti waan biraatti iyyuu wal si fakkaatee mirga si galchiti. Anuu sirra deemaa. Maqaa kee qabattee maal rosu maaliif sodaadhee sun taane ati bilooguu qabda nama. Tuni zayitii sitti naqxii. My mom kootu badaddi qaalicha muun jedha. Maal biyyore? Wayne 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 kun immoo baala geedha maam siin jedhamu jettii xiqqoo tanaan maam jedha. Lubbuu jirta habibi fayyaadha. Kootu gemina irra reedii bira jira. Indee akka comment akkam kee barreessan naante ara ani saalfadha. Amma jedhu baay'ee sunna. Ganaa maal jechuun sun immoo ho'ituudha iyyuu malee. Tun irraa qabbanaa irra jedhanii. Ee wanta akka hin qabdu jedhan rabbi ittiin beeku. Wow, so much. እናንተ እናንተ ተረጋጋ ተረጋጋ። ani ani si waan Koomentii hanga ammaa barraa'e keessaa kana kolfisiise maayimaam ka jedhu maal isiitu maamii fakkaata hojjattii xiqqoo tan rabbi rasuuleedha. Koma jettan wallaaltan. Fidnaa abarti bilaan ergasi ekak deemaa achi reedii barreessa muun jedhamtutu deemaa achi. Deema achitti gabroomaa jedhiin. Indee ani ani biloo warra amma wadan biloo kana mata akkatti isa waa barreessa gadheewwan. Ay bareedduudha. Bareedduudha maal sii goona re. Bareeddu dhiira moo dhalaati yoo dhiirtu dubartii taate maashaallah. Dubartiin bareeddinaan jechuun jirti osoo morma murte. Mootee duuteerti qabsa. Akkaawwantii kee ergi bakka. Maamillee hin fakkaattu lakki qashtiidha. Qashtiidha tun jetti. Ofii garuu maa bareedda. Aan hin bareedu illee nallee hin faarsinaa nallee hin rabsinaa hin hin barbaadu akkana. Amaluma amaluma dhalaa bareedduti nama raggatti jedhan raggati bakka bareeddu rakkoo hin qabu. Ani dubartii dubartii si faarse. Nama koo mana keetti waan fedhan barreessanii. Amma faarutti deebisan dubartii si faarsu eegalte tuni bareedduudha bagguma ta'e. Barreessan galatoomaa garuu ani na rabsinan illee nallee hin faarsinan jedhan. Akkana faarsinan illee hin fedhu akkana ragaxxan illee hin fedhu. Rooziin Oye, koomentii bira dubbisa. Rooziin osoo arsii ta'uu baattee na aarsa ture. Maasha Allah. Sun dhugaa keeti habiibi garaa na geette yaa galbi yaayyoone. Kun immoo maal jedhaa? Shamarran Oromoo hunduu akka Roozii kana taatee. Yaa ittiin kanan sobaarta kana kana na faarsan dhiiroo ta'e malee sanuu dubartiin ni Maal beeka dhiira taaf dhalaa ta'a. Rooziin natti tolti wallaahi. Portfolio nan goone as garte itti albaati. Tibasi shennaa. Umrii Roozii 18 kana maal hin xiqqeessitan? Xiqqoo ol ol kaasaa. Xuunxoo xuunxoo na fidaa dhiira akkas taate. 38 Rooziin baay'ee. 38. Reedi walla ati situ rakkoo irraa qabaa hin beekan manni na tuqaan jiran si malee. Na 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 na. Roozii king of kingii. Oromoon girrisaadha. Tokko nama faarsuu eegallaan hundaan nama faarsa. Tokko arrabsuu eegallaan hunda amma faaruu bichaa hundi isaa. Reedi. Aanaa rabsaneenis jammaa nama. Akka har'aa dubartii bareedduu argeen beeku. Wow. Roozii warqii Arsii. Faarutti deebi'an namni hundi si faarsaara. Ragaxaa kiyyatuu gara afaaruutti deebisiisee nama arrabsee illee beeku. Roozii takkittii Dubaayin keessaa qabnu. Maasha Allah. Amma amma na boonsaara. Roozii ati garuu maaliif moodeelii hin dorgomne? Caammaa dhabee. Caammaa dhabdee bitaafi. Inshi. Namni akka Roozii amala bareedaa qabu argeen beeku. Maasha Allah. Amala illee uummatuma keenya argitee qaxxaar uummatuma keenya argitee garuu haara hizbiin uummata taraagaa illee isaan irra taranii. Roozii qoy kabarallee dubbisa. Roozii osoo nu jaalannu maa afaan bantii faarsaa irraa. Maa afaan bantii? Reebi waa karaa kana keenya gara dhukkutан. Hizbiin qabummaa. Qoy ammallee namni bareedan kun kabajaa hin jaalatu ajuuzaa. Ada bada diqaalticha raammaa adeema achi jedhaan ani shakila. Akka horatan teetiitiin ajuuzaadhaan deema. Ajuuzaan kiyyaa dhufee niitoorkii na dide niitoorkii na dide niitoorkii na dide silaa irra si an ofi kee asii irra deema na ajuuza jechuudha. Qoy network irraa maal goota? No ani ani takka takka isaa argata waan. Reedi ati dhugumaan nama jaalatan beeyt nama jaalatan beeyta baga Roozii jaalattee. Gaaf tokko si walii anaasii waliin ganni deebisnee nu argatanii akkuma xiqqoo ilaa. My brother eh? ትልቁ መጠቅ ጻፍ እዚህ ጋር አንሸክለ ጉዳን ኮቱ ሙን ጀላምቱ አገስ ቆለስ እንደብስ Rooziin baay'ee bareeddii. Karaa fokkataan ba'erraa baatee hin beeytu. Ati karamunu sobaar taree dianse amanuman andre intin hin dideme ay wara fokota raman gal Roozii afur daallaa afur daallaa jechuun immoo maal jechuu? Harmallaa harmallaa dhiiraa harmallaa dhiira dhiiraa maal jedha harmallaa dhiiraa deema siifti qaalle jedhullatti na keetta bada. Deeme warra kaayiroo akkas jazba. Dhiirri akkanas jemuna jedhu qaban. Aboo bookeet ka jedhu kuni koomentii koppii godhaan waliin mataa na dhukkubsinaayi. Ani karaa qajeelchee si dubbisee daba kee maal deebi'ee oolta rabbi bira suudheedhi faayi. Daba ati dubbatte qajeelchee si dubbisee iyyaan. No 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 farsina. Maal naan jedhe na rabsaanaa? Mee Ummaan dhibbaa safuun beekti silaa. Ummaan maali? Ummaa jechuun maali? Safuun beektu ilaalan dee'ee kakaa maal akka maal abbaa keetii deemtee jedha albaa turte kana. Waan safuu beeka safuu safuu beekta garuu waa barreessu. Amma koomentii cufee haasofnu. Anaan ajjeesani sababa ati koomentii amma qara barreessaan jiran kun laphee na kutani mee. Sibira. Qara barreessaan jira amma amma kaffine muyitu godhatu nan doome. Sitti taranii. Muyitu godhe biloo godhe muyitu yumti muyitu godhe kee biloo kiyya jechuudha. Ayyee amma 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 walumaa galatti koomentiin haga amma ani dubbisaa ture tokkochi koomentii kiyyaa miti. Na arrabsaa turanii miti baladi qaaltonni. Laa koomentiin barraa'ee iyyuu hin jiru wanni kiyya koomentiin cufaadha ofumaa si dubbisaa ture. Cufteef taanaan si ilaala ani niitoorkiin ni deema ani akka fedhan arrabsaa irra Uffate tokko dullatti dhala dhufee bada konkaani. Dayyuusni. Mute gootu inni fixxee nurraa kadhadhu.